kan kee biiftuu caalti. Ni adeemta hin dhaabbattu hojii diinaa hin faarfattu kan saba kee hin qaanfattu. Abbaa dhugaa hamma harbaa fardi kan tees tulluu yaaba xiyyaarri kees booda qaba. Ola seentee mana dursaa gola miti boroo teessa. Seenaa sobaa nurraa teessu gochaan kan kee nu qaanessu itti dhiittee dhoqqeessita. Seenaa sobaa boodessita ayyuu diinaa qaanesita saba kan kee mirqaansita. Dhugumattuu hambaa seenaa miila kan kee laga ceenaa. Itoophiyaan listeetee saruudhaa dhimmi sabaa si tuttuqa. Irraa gadee didichita seenaa sabaa odeessita. Dhukkubbiin kee nuuf ibsita. Kuskuseen kees qabatamaa kan kee maaltu hubatama. Dhugumattuu hambaa seenaa miila kan kee laga ceenaa. Baay'ee tolu taalee sirbee seenaa sobaa odeessa kan saba ofii soroorsee kan masaanummoo jaddisa. Seenaa dhugaa asoosan akka kee garuu seenaa dhugaa barreessa waan asiin jedhu qabu galatoomi ajabeessa. Lafa kaatee otoo gadiin seenaa dhugaa nuuf abuurtee mandhee seentee gola keessaa jiru dhoksaa ifa goote. Warra carraa argate dhugaa ardii Oromoo gumaacha sammuun Oromummaa dhufeeffamte dhugaa dudduugaan isaa dhalcha. Mee daraan adiisaa kaa kitaabicha waansaa garuu beekkadhaa malee immoo jaalala sin qabsiisa. Mata dureen isaas yoo ta'e seenaa fi qabsoo jaalalaa oduu bal'inaa yoo barbaadan immoo kitaabicha bitadhaa ilaalaa. Artii keenya of harkaa gannee Oromoo maalitti hafa gaafa asii gadi baatan gaaddidduu gaaddisaa dhabuu mana keessanii fufafa. Gaaddidduu gaaddisaa immoo qabannee baabura tolaa yaabbanna lafa Oromoo keenyaa gara Finfinnee immoo deemna. Waan hedduu dhabaadhallee waan hedduudhas ni beekna. Finfinneen kan keenya waan jedhu kan afaan dhageenya. Waan ishiin ilaallanne boru maalitti baatti kudha mara daa'imaatti jedhama waanuma hundaan kiyya jettee mangaagaa banaa oolti. Na dhageessu mee ajama waan tokko siniif hima. Otoo akka isaanitti silaa jarri kun biyya kanaaf abbaadha Oromoon immoo eessuma. Finfinneen bararaadhaa inni jettee seenaattu jinni reeffa kee abaartu bararriin mana keettaa galtu. Warrummaa Finfinneen kan keenya jettan suni kaaba aga dhiyaatti ba'a hanga dhibbaatti kan marsee jiru Oromoodha otuma ilaaltanii isin immoo akkuma bakakkaatti gagan jettanii samiitti gabbuutanii. Seenaa sobaan odeessinaa kaa ijaa fi gurra qabattanii safuu maaltu mana keessan jiras miti Waaqayyoo sodaattanii. Finfinnee yoo ta'e malee nuti beeknu barara tarii yoo sin jalaa badde mooyyuu deemati barbaadadhaa Waaqayyoo sin gargaara. Riqichi sobaa sin ijjeessu jarana maaliif dhamaatu maqaa gara deeman itti baasan immoo Finfinneen hin waamamtu. Gaafa nuti mastar bilaanii borbinu labooba ibiddaa keessa teenyee ilmaan qaqqaalii dhabnee fi ilmaan dhukkubgannee boonye. Jarri burraaqaan turreedhe soddaan goobana dhaachee sila seechatti nuti isu guree deemanii ni giddalchee. Gaafa gabayyoo gurmuu irree diinaa cabse isin immoo sirbaan turre irree dhibbee firaara reebdanii injifannoon usaamuu arda miti durbartanii. Iyyi wajji darbeera kaasofni kaayyoon jijjiiru barri Oromoon gubbaa ta'ee ati kophee taatu jiru. Afuufuun beekuufi malee seenaa dhugaan dhabe Laallibalaa Aksum iyyuu Oromootu dhaabe. Inni keenya immoo maaf sodaatu deebi'ee akka nugnaa kijibaaf fakkeessaa ooluudhaan nus dhugaa guddaa qabna. Nu ceesisaa jenne malee waan biraa mee maal jenne kan nuuf hojjetu malee immoo kan nu gurguru yoo dhabne. Lafa keenya irratti alagaaf maaf nu bita dantaa Oromoo odeessisne immoo ol qabadhaa boolla lixaa. Si'achi sarkilee dhagaa abdiin irraan qabnu amma gaafii Finfinneedhaan deebi'utti son deebinee jirru. Galatooma.